fakkaatu mucaan kun jechuudha. Dhiirumti Dubaayin keessa hin jirtu. Hoo jiraatte immoo hayaatee kana amansiisaa fuudhaan nu agarsiisa. Bakka. Dilaan ka gomu beeku keessa seera. Ilaa kunoo ilaali isaa barsoona. Wayyoo. Wayyoo achi bal'isa. Wayyo dhahee sosolee kan hin beekne. Ani nama mubaarak dubartiin Dubaay keessatti dubbummaa qabaachuu hin dandeettu fudhattee illee baasu jedheera. Namni dubbummaa namarraan fudhatu bari yoo dhattee yaala ciiftee shanaafattee ittiin kennine shuu yaa'ani. Maqaan hin balleessina wallaan takka nama maqaan Wallahi wabillahi mana kontoraataa iyyuu hin jiru durbummaan Dubaayin. Wallahi wabillahi. Injira maaf hin jirre yoo kennine keessa hin jirre. Atamma durbummaa yoo ati qabattee ta'e. Amma kan keetis amma dhaqee harkiseetii fida nam tokko kan keetis. Dhiira yoo taate yoo dhiira taate yoo ka dhiira taate atimi hayaatumarra nama dubbummaa fudhatee miti nama hayaatu ilaale harkaan qaba yoo fudhee. Innaan ittiin taa'u nama durbummaa qabutti. Nama durbummaa qabutti hin taa'u innaan itti dibate. Dhageeffadhaan ta'e. Ittiin qabatu. Afaan kee qabi dhageeffadhu yoo dhiira taate gochaa mudhi si fidi namu hayaatiin ni beekaa irraa fudhadheera si jee. Alamasitti mul'isne. Fidi amma kadi ka anarraa sin jee bar dubaarii hunda walitti hin qabne. Maqaan kee hayaati miti bocaan ammayyuu hayaati miti maqaan ishii rahamaadha. Ani bar maqaa kee ka ila namni maqaa kee ka dhugaayyuu raameetini fakkeenyaaf namni na wajji dhiyaatee na wajji nyaatee dhuge so maqaa kee beekee na beekuu danda'a miti fidi maqaa kee danda'a. Dubaayii keessa durbummaa maqaan isaa kaata irraanfanne. Bareedinni keessa irraa deema biliis inaale rabbeedhe akkasumatti ilaalla dhiis footoo su kaafata. Kaata irraanfanne waa'ee durbummaa kaata hin jiraaf hin jiruusaa kaata irraanfanne eessaanuu fiddeet. Hayyuu ana sirraa qabaa kana cadhisi. Yoo ilaali namni bahee yoo namni bahee hudduu nama jala qabanne jechuudha namni giddi harkisee namarraa fudhatu hin jiru beektaa sitti maana dhagaye intalti multi shanaafattuu miti tokkotti shanaafatteef sitti maati abbaan fete si waliin gangalachuu hin danda'a sii galee garuu kabajaa kennaa maatii keenya kabajjiisnee maqaa maatii kennaa eenyee nagaan jiraata saba nama tokkootiif saba nama lama maqaan kennaa baduun feersiif galee shamarran Dubaay jedhaa maqaan balleessinaa. Waqsun billa barraa hojjedha garuu guyyaa takka dhiira Itoophiyaatiin miti shamaraan waliin argu ba'ee shamaraan waliin argu maaf yoo jettee haadha maatii kiyya biraa ba'e jedheen shamarra akkanaati jira la Habiibti dhagaye wallahi shamarran akkanaati shamarran kabajaa maatii nama hafuura durbummaa qabeeyyuun fakkaatu dhagaye hafuurri giddii dubbataa jirta biyyatti tarakkabee ba'e sitti maana namni beeksisa namni waan san kuufe hafuura adda cita gizee dubbatu simiidheera hafuura adda cinne bakka dalagaa jiru habiibii koo takka bakka dalagaati iyyuu baheen beeku takka dhiira Dubaay kana keessa argee diimtuu gurraatti tiyyaan an beekan akka nama pirogiraamii warra tuqame akkana lolaa barbaa'inna qasaman billaa tuqamuu miti jechuudha namni moomina argee nyaata xibsi takkatti waliin nyaata hin jiru. La ilaha videos bayaye yoo achi nu balleessi asu videos bayi yoo jaarsi amma jala kanatti dhufu beeka baasa video baasa waa tokko bida videos bayi yoo dhumaan videos bayi kaleessa yoo wana bu'eeraatti argeera yookaan baara daariitti argeeraati yan tabe koy video saabatu nama 300 jira nama 300 keessa yoo namni isiin beekin dhugumaan hin tuqamu. La ilaha illallah ilmu qabdi. Baasi namni na beekoo jiraatu kottaas ba'a. Namni na beekoo kan kee kabiyyaati. Ilmu qabda. Ilmu qabda kan kee kabiyyaati. Walla kabajaa ofii eddee respect ofii eddee respect maatii ofii eddee jiraatu jira. Si jammar dhiira Dubaay timti shamarran Dubaay qaaswan isinitti. No. Ati biyyatti heerumte moo hin heerumne rabbi rasuuli jedhi. Kasani makabiyyaa maas dhibe kaasii qaaqan kabiyyaa ilmoo qabdaati hin jenne baratti ilmoo osoo qabaadheetti boona hin qabuuf maal godhare la qoma keettu beeti takka ilmoon siluu gelaa bakka mormaa gadi kanaan dhooqattee jirta nama ilmoon odhe osoo qabaadhe qananii dhaabar tsaggaadha lija fataani tsaggaana si barreessammaa minde miskiina rabbi ati biyya qoofte dhiisi bakka warra miskiinatti hin dhaabbatini maaliif si haa quubsu wallaahi kan isii kana ammoo hidhiin isiitu nagaa miti
Abbaa sitti maana dhagaye. Uqsum billaahi dhiikiyyaa Dhuma waan argattee. dhungatamtu fakkaatti shabee guyyaan kamisaa kalee Mee ilaali Maswaata kafaluu guyyaa kana bara Itoophiyaa illee akkasii fudhatti biyya Arabaa kanatti. maswaata kafaluu qabdu. Ana fuudhuuf macarrashaa akka argitee hidhii kiyya tana xuuxxuu miti na fuudhuuf yoo ta'e maswaata kafaluu qabdu. Itti dawwalu jirti lafi jedha wal ta'aa miti bisa. Billaahi. Kun itti bilbilte laala faatee. Rahmat dawwala maqaan fiiraa maadha shabee. Habiba bar. Am biyyatti illee nyaannamne am single hin qaba dingilee. I am sure 00 qaba. Hin qabadhu barbaada. Yaa. Tama video baada satu dubbatu tiraase. Yaa ana Dhugaa rabbi dhugaa dubbachuuf. Wantan qabachuutu jirtu. ani qaba am jechuun baay'ee akkuma argi qaaqa garuu hin qabu 100 jechuun amma sitti maana dhagaye asu. Maybe dubbatu kan ijata kana dubbatu. Allahu akbar. Akkuma arge haasayetti. Mujaahidiin nu nagaa miti abiyyaa calmeedha usa. Eda dhungatamteetti. Arabaa. Eda kun hidhiin namaa Shabee turi anak. Koo hin nyaata kasoo Koi eega Dubai dai. Koi eega Dubai dai rabbi. yoo mana dalagaa jiraatte akkam Koi eega mana eega Dubai dai wallahi dagai nu kakat nu milisisani. Amma ibaaftan tun nama isii wajjin jiru beeka. Makiyaa Oromoo arba. Makiyaa Oromoo dhis as deebisi. Ni jirti wantan jedhu bakka ijoolleen durbummaan Dubaay keessa ciisa jechuudha kanas akkas taanaan. La muka ko ndo gongorin kutun abba gidi fudhatte. Abba gidi irraa fudhatte. Birbicuu dhuma taatu isiin birbicuu natti durbummaa qaba jettu waa tokko karaa sii takka hin baane gattaa'e mitu keessa jira. Nola. Dumaashiin gadaa buute dumaashii gabbuusi. Dumaashiin irraa gabbuusi qaata saalfannaa haasa'u. Haya, Rahma yo isa kasi abo Rahma. Oi Rahma. Ay Rahma nurra dalay Rahman bar. Mucaan itti dawwala jennaan muddamtee baatee bara. Wallahi Wallahi itti bilbilee baase. Ati jaarsi hantee qabattee gadi fitee si turee gadi fitee nama maal ati dhiiraa miti kasi dhuftee sirra jaalladhi. Jaartii kootiin jennaan. Jaartii kootiin jennaan. Shabee isuma lugumaan aarsaa qabna. Summa wallahi Jumaadha dhanattee shaayidha. Isuma dhuguma wannan saban jiru jechaan maa keessaa. Maal jechuun? Asunoo qabdii siin jedhan asu maal jetta. Asuu amma arga booddeen argansiin jedhamti. Usa kolo. Waliiftanii qabna abbaa. Waliiftanii ree. Diimni qaata. Maali? Ani immoo bee hojii kee moo. Hojii kee akka kunoo. Si argee biyyattuu achi doolaa si argee sinnu jalaa yaasee bitaara. Ati orang tamu sente. Baru macattiin akkasitti qabamtee naa baru mataan gara galee. Dubee jetti hundi siituu. Mari orang sente kotor bay video. Dabar akhira maal Ini orang kecil di video kecil dia lah bay kotor bay. Agay akhira na maal jette beeyta ani mubeen qallada malee jaalataan jiru. Na aarsee jira jette shabeen an dhiiruma akkanaa dadhabaa qara. Maal godhee? You see, okay, this is a Sophie, sit down. Me and can just wait, okay, mommy? Okay? Naakor. Mobi. Amma yaadadhe bakka abbaa manaa koo duriiti. Duraan. Oh my god. Wallahi duraan suuraa saalaalee tani sirriitti barii wallahi bakka. Wii shabee ko ruhii ko akkamitti as dhagadhamu wadii ko seenaa qabna bara. Mube waraabaa shabee nan guddisin nama jira wallahi obboleettiin na jala jirti dhiisi na guddisin lubbuu. Nan guddisin. Shabee guddisna yaaruusa guddisna. Mube ko shabeen otoo ilmoo qabu rabbii ol teettan kakadhaa otoo ilmoo qabu otoo warra qabu sin jaalladha naan jedhe eegan jaalladhe ni booda moo ukkisaman billaa rabbiin haadha kootti nan galchiro otoon jaalladhu ni kazzaan
hiriyaan isaa dhufee maal naan jedhe bari inni warra qaba ilmooyyuu qaba barraan jedhan. Mucaawwee hiriyaa kooti beektaa kottumee adda makiinaa jaalallee koo qoy shabee zimme qoy zimme kottumee hiriyaa kooti makiinaa jaalallee kooti wajjin deemna jedheenii jennaan hiriyaan koo keettee yeroo deemtu maa gurbaasa kana nan beekaa bar warra qabaa bar ilmoo qabaa naan jette wallaahi jedhe. Dubaay guutuutti jiru kaallaan shabee. Suni intala ta'e. Saman billaa mube achumaan an dhiiseni rabbiin shahaadaa naa dhawwa achumaan an dhiise. Isa dhiyeenyaa waltee haala geesse yaa biyyaan sabdu. Wallaahi mube rabbal shabe kaka dhumee saba wanti kun jedhi sobaa jedhi. Aarii isaati achumaan dhiifama na gaafachuu dhufee mube dhagaye. Kazaan baharii otoo hin jiru karaatte mube zimme shabe miyuutirra kaayisitu dubbii kaase an dantaa nam tokkoon qabu la xurii qeensa kan nam tokko dabalaa hin jiru. Achuma adeemu fanii gaadagaatti jedhi siifan sittan deebi'a. Wai miyuutirra kaadhu shi miyuutirra kaadhu mubee koo kazaan. Achuma karaatti dhiifama naa godhinaan jedhe beektaa akka carraa karaatu walitti dhufnee ani hiriyaa koo hojjenne deemaa. Bakka anan tuqinaatti warra qabda jedhanii didee karaa na dabarsuu didee karaan goree gora karaan deema naa arsennaan bilbila itti darbadhee bilbilli koo cabe. Wakkisamaan billaa viidiyoodhaan isinitti agarsiisuu hin danda'a bilbila sana jechuudha. Bakka situ mistara akkan baasu barbaade isaa kunuunsii baasee gadi. Nama akka shabeetti dhugaa dubbatu. Yaa. Amma gabaloo An duraanin barre asu wallahi duraanin barre eegaa adda baane turreerra beektaa warabbal kaaba sagalee isaas yaadannee suuraas of jalaan qabunni. Ani immoo siluma jedheera naman beekuun dhugumaan taanaan dhufee nan haasaa jedheera walla. Kanan beemoo daa'imni natti boonyaa nan bee hojii konnaa jaalaa sin maal naafu. Kamitti agartee dhufte? ishee amma maal In kaasne jala wallahi laazim in kaasne rabbiin shaadaan dhabu jalaan kaasne. waa'ee keetii maal haa ta'u gaama. Mubaarak daa'imni ijoolleen arabaa booseenaan hin deeme malee wallahi inni naa bilbilaan irraan baane wallahi laazim. waa'ee keetii maal goonee dhiifnu moo itti fuuna. Ati dubbii sila fitte kasin barbaadu hin jennee dhiifne irra bakka. Xiiqitti galee kaa'amaan xiiqitti galee. Okay, eega xiiqitee moo atis na qabadhu anis hin qabadha nan du'a malee waan fixadheen kaayiroo dhufa wal fuuna bakka. Kalaas. Dhagaye. Maal fixatta yaani waan shabee bira jiru moo? Wallahi shabeedhaan kan wal argine guyyaa tokkittiidha wallahi laazim. Erguma siin akka dubbatte ani dubartiin akka dubbattu naa taati yoola. Inshaallah ilmoo kudhan qabatte. Inni sun talaqa. Mubaarak guyyaa tokkitti wal argine eega ani moo kanan isa dhiise wallahi nan jaalladhaani garuu kanan isa dhiise eega hiriyaan koo sun maa warra anaaf hiriyaa kootii bar'eessa na fiddeet naan jette wallahi hiriyaan isaallee warra achuma booddee yeroo laalu ilmoo qaba shabeen. Uksaman billaa ilmoo qaba. Jaalladha maaf jettaa. Kazaan ani bahrii otoo deemuun naanaa sooftu malee jedhee karaan goree ijoollee biratti na yeellaayisee jennaan aariidhaan nan dhaani jedhe bilbila itti darbadhe hadda isaatti darbadhe bilbilli koo cabe. Maqaa rabbii ana dhiisee malee inni nan dhiisee. Na biratti immoo maanan jaalladhaanii minaamin maaltu fidere. Ammayyuu ammoo Duraan isa bukaa. akkamitti dagadda si haadha wanna ittiin himuu beesan qofaami an akkamittan si dagadda ati abbaa seenaa kootiiti jetteen. Yaa. Ati dubbii waliin hin dhagguruufaa kana faata. Jechuudha adamma si dhaayisanii jechuudha. Rasaasaan kun dubbii qabaa bar xiinxalee haasawaa miifti irraan kaafatee dhatu. Ani kaza ani wallahi laazim wallahi confidence goota amaneetan laayifiin dabarsita itti boonee haasaan itti boonee laayifiin dabarsita maaliifi eenyuun taanaan laayifii dabarsuu qaba namni kaminuu laayifii isaa abbaa fedhe Habiba. Okay, karatti telefoonni kee kan itti cabe hoteela ajumaan kan inni jedhu sunoo maali? Sobaadha. Mana nyaataati kaa mana nyaataa deemne isaa naaf feereera jaalallee kooti jaalallee isaati guyyaa gaafa wal barannu sanatti naaf feere nyaanni noo baate bakka dhuma ta'e jaalallee kee naaf feertu. Oi, kiiloleedha. Kiilolee. Abboo kiilolee sana wallaahi kiilolee sana duulan banaan. La ilaha illallah. Si godhee jedhiini jedha tokko jala kana. Ila wallahi ijo ani sinitti nima miti amma garuu ani dhugaa dubbachuuf ani xaban jaalladha malee durbi kaminuu obsa dhage durbi kaminuu ta'e dhiira kaminuu ta'e 99 janajjanee laayivii fedhe dabarsee dhumarratti tokko heerumuu danda'a. Garuu mucaa isa kana moo isa na sobe bar wallahi warran qabu naan jedhee naa kakatee rabbii ol ta'e kakadha. Ila namni dhiirri nama sobdi dhagaye lubbuudha dhiirri nama sobdi gaafa si sobe sana si nyaateera moo si nyaannin si sobullee haa ta'u. Nyaateera hoo. No akkamittiin qabame beektaa kan rabbiin na eege dhugaa dubbachuuf na nyaachisu nyaata waliin nyaanni qoy dhagaye.
wallahi dhage dhugaan dubbadhan soraadhu wajjin ciisa taanaan isin soraadhu wallahi azim dantaata kan qabulaan maaliif namni liqaanarraa qabu tokko hin jiru soraadhu laakiin dhagaha silaa dubbannee amma summaanii intara hiriyaan kiyya kun jaalallee qabdi beekta isa bira deemna jennaan bari anillee hiriyaa kiyya kun hin jira isa bira deemaaf ani waliin deemnee inni achitti si buusee ani isa waliin deema jedheen hiriyaa kana manaa fudheetan yeroo isa bira deemu wal beekani jarri wal beekan. Shabeen isii beeka shabeen jaartii isaa beekti isiin maal isa kana jaalallee kooti jettaa ilmoo qabaa warra isaa. Wayka ani gaafas hin sobu silaallee wajjin buluu deeme laa hin sobu silaa gaafas akkasiif deemaara. Kazaan intalli sun akkas naan jennaan aaree loleetan asuma hin beektaani maal ati ilmoo qabda miti akkamitti intala kana dubbachiista jedheeni booda sanaa inni zimmedhe beekta maaltu si dhibe afaan kee qabadhu minaamin jedheen inni jechuudha. Yeroon takka jedhu warraaf ilmoo qaba kottu malee jettee hiriyaan kiyya kun nagottattee na fuutee galte guyyaa gaafasii osoo aaruu galee wallollee booda sanaa akka carraa iidaaf immoo maaliif bahara deemeen yeroo deemu nafaana deemee jaarsummaa natti ergee nagadhiisuun madide nama keessatti na yellaayise bakka karangorii gora bakka hin deemee deema naani naasayini jedhee biloo godheen indi de bakka asumaan aareen bilbila kana fuudhee haddasaatti ke wallahi dhakaa dhabee jechuudha bilbilaan dhaheen yaan nama guutuu keessatti bilbilli kiyya sun asumaan cabdee bilbila sanallee sii bita jedhee konkolaataan bakka hin gore osoo goru ayyaanillee qabamee isallee qabsiisee galee kara shortaa yoo deemu na biraa deebi'e wallahi kana dhugaan jiru. Kan inni moo akkas godhee jedhu hin soba dhugaan waliin nyaanne dhumne irraa gaafa lammataa walii beellamne osoo dhaquu rabbiin haa qabaate jechuudha. Gaafa sachumaan dhiisee deebi'an. Gaafa san yaani makiinaa qaba inni shabeen makiinaa qaba achitti. Habibi kee shabeen ila wallahi dooro maanaqa qilleetaa miila waan maal jedheen sitti baala. Dala diisi inni arrabsiniini makiinaa qaba inni makiinaa qaba. Yaa. Allahu akbar. Okay bakka. Dhugaan jirtu kanuma ani mumube. So shut up don't cry. Ana amma mube amma walumaa galatti kiilolee sanirratti balaa bannu kiilolee sun dabeera. Dabeera dalagana. Bakka. Gaafa addaan baata waan gootan guutuu nutti himtika. Afarso dhagaya kanaaf ani mubee moo kan jaalladha jedhe xabumaaf iyyuu warri koomentii manaa min waa dhadhu haasa ani mubee yoo ta'e uummata hunda jaallata an dhuguma dhiira tokko yoo jaalladhe afaan hin baasee sin jaalladha yoo hin jedhu xabaaf jedhee xabadda bakka dhumatti. Waan jettu horii jara kana dhukkee irraa kaaseera kun gaafiin qabutti. Warra koometti qabiyaa. Yoo kaases maal rakkoo qaba warri wallahi rakkoon qabu yoo kaases namni yeroo wal jaallatetti waan fedhe waliin dabarsa. Mee eenyu kee tootoo waliin jarrabii wal fuudhaarte Dubaayin keessatti siinoo tokko baafnaa. Wal jarrabaati. Wal jarrabaati. Wallaaka'uun badiisaati kun. Wal jarrabaati wallaaka'uun badiisaati jedhan. Emin jedhe amma maqaan balleessinaa kana booda shamarran Dubaayin nan lakkaa'ina. Okay itti nan lakkaa'ina. Ciao. Laala. Ciao. Nagaan deematti karaa nagaa adda dhugaan nimtooti haqan nimtu duraanu. Kaaqayi maasii mamee nama koo haqayi mi haga amma Dubaayin keessa dhiiramee waliin kiilolee dhayite moo dhayine kiilolee ati. Dhiirumaa takka wajjin kiiloolee safara jedhan naqeen beekan. Dilaabboo akkam keessaa yaafna jarri kun waa waakkatu. Wallah dhugaa baana muka nyaataa farso wallahi lazim dhugaa baana farso nasi galabata. Ati moo kanan beeka jedhe anneen ganda bakka cidhaatti argeeni malee bakka biraatti argeeni hin beeku. Wallah Dubaay teessa wanta cidha jedhaman cidha dheenga daaratti dhaqee hin beeku mee hayaati ma cidha dhaqee sun yaanu yuun kana dhaabla misittaaf jedhi. Muka nyaatani ani hin deemu wallah an cidha dheenga dayu waan naasir. Naga jaartii mubee taan ta'u coota gurgurtu eessatti fotoo waliin kaate ayye. Bakka cidhaati kaa dheenga bakka cidhaati bara. Ono mubee agartee akkatti suuta waa himsiif. Afarso koi an wanta Inna jira deemee rakkin dheenga daa kun osnaa se wajjin footoo kaya gadhiisan jiru ani. jaartii hojii kaateetti intina hojii jala maal maqaan